ega jireenya keenyarraa buqqaanii lafa teenyarraa ega buqqaanii akka nama keessumaa mukarra taa'umsan. Yoo if laallu nuuf bofaa wali galamaa buyyoon bara kana nu keessa gallu bofaaf xuxiidhaaf waan adda addaa adda nama wali galla jechuudha. Bineensaaf nu wali gala. Haala jirjiirama ilma banii aduumarra hin jiru. Isa dhumarra jirre jechuun qachaa isa dhumaa. Isa dhuma jechuun hiyyummaas akka maaf duraa lafatti dubartiin keenya dhalaa. Jireenni keenya jirjiirama tokkoon argan. Lammii keenyaaf mootummaan keenyallee nu dhageettee nu haa agartuu. Hiyyummaa ardaa buyyoo keettee nu kanarraa alaamaa itti jirjiiramne guddina ilma nama baanu tokko akka dhagnu tokko kan jechuu kan qabu. Lammati karaa barumsaati. Akkuma obboleessi garee fukaasee jedhutti miidhaan hamaa nu qabnu teendhaa jala bullaa sharaa jala. Sharaan namni torba saamban nurraa qabamee jira. Ijoolleen namni jaha miidhamtee jirti haga qaama miidhamee jira si dheengadda nurraa qoranii haga qaaman sharaa jala buluudhaan. Qorra keessa buluudhaan nurraa miidhamanii jiran. Kana miidhame qorsa ittiin argannu qorsa gaayaa ittiin argannu kiniinii waa warri fayyaan kekkenna qorsa gaayaa ittiin argannu. Oliin deemnee badaduudhaaf qarshii ittiin argannu. Miidhaan hammaatan kun harkaa nu qaba. Ka lammeessu akkasumatti sharaan sun amma dhumee jira. Gama mootummaatiin abdiin qabna mana isinii ijaarra jedhanii eeggataa jirra isin qarqaarran jedhanii. Haga silwan ijaan garra hin jiru abdiin qabna. Gama bishaanitiin rakkoo hammaataa qaba. Gandi as seenuu fi magaalaa namni kiraadha. Seenuu hin danda'u gooroo kanarra jirra. Amma gooroo kattaa gooroo dhagaa gamaa kanarra. Bishaan achirraa izaaba walakkaa sa'aatii deemanii harreen qabu namni gaariin qabu miidhaa hamaa kanatu harkaanu qabu. Gama uffataatiin waan rabbi nuu kenneen qabna haa qabaannu immoo namni kaleessa bidilibsi jira amsoola jira kanan qabnu keessaa baane. Guddinni nama kanaa nama horii hin qabne nama ofirraa duraan magaalaa keessatti humnaan jiraataadha nama miidhaan hamaan harkaa qabu. Kanaafuu amma inni goota wanni hatantaman nu barbaachisu gama mana barumsaa bishaan qulqulluu nyaata mana jireenyaa uffata lammaffaa warra barumsa kolleejjii irraa kutee jijjiigaa irraa ari'amee dokumeentiin isaanii achitti hafe makiina irratti fe'amanii. Dooniyaa jala seenanii baqatanii dhufan ka barumsa addaan citee yookaan kolleejjii waggaa lama baratee waggaa sadaffaa irra baqatee biraa deemee akkasii qilleensa irra dhaabu. Haga mataan tuqamuu yaaduu jiras jira. Dheengadda imaajiin asii waaqa qaxarte koontiraata. Akkasumatti daftara ijoolleen ittiin barattu ittiin guddatuudhaaf namni daftara malee hin jedhu. Yoo namni kun uffata qabaatee kun uffata hin qabaatiin saalfattee mana barumsaa irra hafte. Muka barbaadnu uffata bishaan qulqulluu mana yaalaa. Haga hundeeshinii humna hundeeshiniiti waan hin qabne nu godhaa jechuu kenna mixammallee haga dandeettanirti akka lammii qarqaarutti lammii biyya alaa jirtullee nu iyyaa ta biyya keessallee taga dandeettii teessanii nu iyyaa waan rabbi isin hin dandeessisiin waan rabbi nama hin dandeessisiin namni nama qarqaaruu danda'u hin jiru rabbitu qarqaaraa haga humna keessaniitiin nu qarqaaraa nu maddii dhaabadha. Kana godhuun dura wal argutu barbaachisaa bagaa wal agarree. Gammachuun guddaan kanan nu dhagaame kanaafuu ankii asumarra dhaabaa hamilee walii kenninee addaan.